Mirum bishani fi energy oromia, rakko asni bishan ugati kulkulu ratti kabu furuf, barabaran, badiyati sta ima galo tarratti, projekto ta gara gara karorse ujjetajra. Kesatu, barakana, projekto ni bishan ugati kulkulu, ugota deraf lafarra harkifatan, tumuramani tajaji la hawa safakko olanif, tigye fannu adda kenne ujjetajra. Bironkun, bishan ugati walinga uf, hoji ujjetajirun alattis, balfawan, magalo ta kesa, sirnam maksurattis. Hoja chajra. Hojinkun magaluta oromia gara gara kesati. Degar sat abletin hoja tamajra. Kesatu mannen finchani fi mannen kamadik anna magaluta toko toko kesati. Ijara mani tajajila fola jiru. Birich hoji guddan toko ijarsa fi bulchin sabishani rati hoji balina ni hoja ta. Kuma energi rati hoja tuti. Magalati mo addati hoji sanitation rati balina hoja cha kanjiru. Kunis umata kulkulina saa eeggatee guyyaatti harka saabunaan dhiqatee fayyummaa isaa eeggachuuf fayyadamuuf uumuudhaaf baay'ina namoota bishaan qulqulluu yookaan qulqullina isaan eegganne akka gabbuusuutti jechuu kan irratti hojjennu. Kana jechuun gara biraatiin namoota qulqullina isaanii eeggatan fayyaa isaatiif murtee isaan ta'eef akka dabalu taasisuudha jechuun bishaan dhugaatii cinatti kan akka iyyootti hojjennu. Hojii kana kan gara mootummaatiin hojjetamu akkuma jirutti xiyyeeffannaa addaa kennee fi mootummaan naannoo Oromiyaa ministeera bishaanii faana ta'e sagantaa sekandarban water supply and sanitation project jam magaalota naannoo keenyaa jahan tokko filatee irratti hojjechaa jira. Bishooftuu Adaamaa Asallaa Shaashamannee Naqamtee fi Jimma irratti hojii kana hojjechaa jira. Sagantaa kanaan hojiin hojjetamaa jiru walii gala birriidhaan gara qarshii biiliyoona 2.4 tilmaamama. Hojiileen inni of keessaa qabu tokkoffaa manneen fincaanii sadarkaa isaa eeggatee magaalota keessatti ijaaru. Manneen fincaanii ijaaruu hogguu jennu waa lama fayyada. Tokkoffaa qulqullina uummataa. Hawaasa magaalatti tajaajiluus ni fayyada. Lammaffaa carraa hojii bal'aa magaalota keessatti dargaggootaaf uuma. Dargaggoonni baay'een waldaan ijaaramanii manneen fincaanii kan ijaarsa isaanii yeroo xumurre isaan qeebalchiifna ofitti fudhatanii waldaan irra ijaaramanii tajaajila akka uummataa kan nu godhan ofiifis galiirraa argachaa of danda'aa dargaggoon baay'een hojiitti galee kan jiru ta'uusaati jechuudha. Asuma bishooftuu Adaamaa Shaashamannee yoo fudhanne bulookii tokko keessa kilaasii 65 ol kan qabu manni fincaanii. Muluu istaandaar guutuu eeggate iddootti harka dhiqatan qaba kan dhiiraaf dubartii adda baasee qaba ifin qaama miidhamaa konsiidar kan godhe manni fincaanii ijaaramaa jiru kun hojii saaniteeshinii magaalaa keessatti akka babal'atu taasisuuf isa hojjetamaa jiru. Magaalota Oromiyaa hojiin ijaarsa manneen fincaanii fi iddoon qaama dhiqannaa sirnaan keessatti hojjetamaa jiru keessaa magaalaan Adaamaa takka. Namoota qaama miidhamtoota maanguddootaa fi kanneen deeggarsa hin qabneef manneen fincaanii fi iddoon qaama dhiqannaa addatti hojjetamee fi tajaajila kennaa fi jiru. Yetadarrasallin bexaam beetu raasu kaasataatu jamro. Bakka itti kumne nu kaasaniiti mana kana nuuf kennan. Namoonni ijaa as keessa jiru hundi keenya iyyuu qaama miidhamtoota. Dhaabbannee deemuuf baay'ee rakkan. Kana ilaalanii mana fincaanii kana haala nuuf ta'uun nuuf hojjetan. Waa hunda caalaa kan akka fincaanii nu rakkisaa ture hin jiru. Amma isaa barbaannetti mana fincaanii kana itti fayyadamna. Bakka itti qaama dhiqatan illee walumaan nuuf hojjetame. Soolaariin waan hojjetuuf ibsaan hin jiru jennee hin yaaddofnu. Bishaanis roottoo guddaa waan jiruuf yeroo kamiyyuu bishaan ni jira. Kun nuuf gargaarsa guddaadha. Miidhaqqamoo sa'oonna yaayyanoo astadaadaruu namni aqallanneenya. Na bexaam ni raddaalleenya batalee. Tokkoffaa uummata naannoo kana jiraataniif. Shintibeetiin duraan bakka xaqqabaman hin qabanii shaawurbeetiin akkatti bal'inaan hin beekamu naannoo kanatti jechuudha. Fakkeenyaaf amma waxaatonni naannoo kanaa qabsiraa hojjetanii oolanii galanii ofanii nurraatti xaqqaban jechuudha. Akka naannoo kanaatti jechuudha haxirri irratti duraan shintibeetiin hin beekamu haxirri irratti fincaanii turanii. Bakka itti fayyadaman hin qabani amma shaaworiin kun shintibeetiin kun asitti ijaarame uummanni baay'ee fayyadamaa ta'aa jira jechuudha. Akka naannoo markaadaamatti jechuudha. Manneen fincaanii ijaaranii sirnaan itti fayyadamuun dhibee dursanii ittisuu fi qulqullina naannoo eeguuf illee tumsa kan qabudha. Projektoonni kunneen tajaajila hawaasaa wayita kennuu jalqaban namootaaf caarraa hojii bal'aa uumu. Magaalaa Adaamaattis. Namoonni carraa kana argatan hedduudha. Akkatti hojii argachuudhaaf carraan argannee turre. Amma immoo gandi hojii carraa uume kanarratti gurmaa'anuun jedhe irratti gurmoofne hojii kana uummata keenyaaf tajaajila kana kennaa jirraa jechuudha. Tajaajilli kastamara keenyaaf kenninu warri shaaworii barbaacha dhufe saniif shaaworiidha. Saamunaan hin jira.
yoo saamunaa qabaachuu baatan saamunaa sanii dhiyeessinaafi. Wanti dibataman vaakteessii inni kun hin jira kanneen kanneen hin dhiyeessinaafi yoo nu gaafatanii jechuudha. Manni fincaanii kan dubartootaa fi kan dhiirotaa gargar jira. Isaanis barreeffamaan teechisneefi irraa barreeffama isaan laalanii tajaajilamanii ba'uu jechuudha. Guyyaa 4 nu ga'a. Guyyaa 4 keessatti bakka carraa hojii argadhu deemee fayyadamuu nan danda'a. Guyyaa hojii kiyyaa hojii ganama daa'imman mana barumsaa nan gaggeessa. Kan fudhadhee dhufu immoo fudhadhee tambisaa koo qabadhee dhufe haga sa'a 12 as keessummeessee gara mana kiyyaa galaa. Carraa hojii naa uumee jira jechuudha. Nullee gurmoofneetti asirratti duraan hojii hin qabnuyyuu hojii nama 10 gurmoofne nama 10 keessatti shiftiidhaan seenna. Guyyaa 1 nama 2 oolaa. Galgala ganama sa'aatii 2 baana. Galgala sa'aatii 12 cufna jechuudha. Kanaafuu shaawurillee yoo ta'e, mana fincaanillee yoo ta'e akkasitti namoota naannoo kana fayyadamuuf dhufan hin keessummeessina jechuudha. Mallaqaani nullee xaqqabama hin xaqqabamna isaanillee hin xaqqabamu jechuudha. Bu'aa qaba jechuudha isaan. Mana fincaan waliinii fi mana fincaan uummataa hedduutu magaalaa kana keessatti ijaarame. Deeggarsi kun gama sekandar baaniitiin kan dhufedha. Gama Warlid Baankiitiin deeggarsa arganneen uummata keenyaaf manneen fincaanii akka amma argitan kana 25 ijaarree IMX'n itti gurmaa'ee carraan hojii itti uumameetiin jira. Inni lammataa manneen fincaanii 32 kan waliinii abbootii warraa waliin ta'anii itti fayyadaman ijaarame. Kunis bilisaan qaama miidhamtoota adda addaa maanguddoo rakkoo keessa turan. Mana fincaanii ijaarrachuu hin dandeenyeef manni fincaanii ijaarramee bilisaan kennameefi jira. Kanaan wal qabatee jiraattonni carraa kan argatan hedduu ittiin gammadaa jiru. Nuti carraa kana ganda hunda amma aanaa ta'anii jiru. Gurmii ammaatiin aanaa jedhamu gurmii duraaniitiin ganda gandoota 18 qabnuuf xalayaa barreessineerra. Lafa qopheessanii IMX gurmeessanii carraa kana akka argatan hundaafuu kennineetiin jira. Mana fincaan uummataa 2-3 isaanii ijaarrachiisee ta'e jira. Hedduun isaanii carraa kan argatanii jiru. Mana fincaanii 25 ijaarrame. Aanaan jiru 19. Aanaa 19 kanaaf gaafa irruu gandi carraa 3-4 fudhatees jira. Carraa 1 hin fudhannes immoo akkasumatti jira. Fayyadamni isaa walqixa akka ta'uuf magaalaa keessatti kennineet jirra. Akkasumas warreen carraa gurmii argatanii mana fincaan uummataa irratti gurmaa'anii hojii hojjetan tajaajila mana fincaanii kennuudhaan, tajaajila shaaworii kennuudhaan galii isaanii argachaa jiru waan ta'eef galii kanaanis maatii isaanii ittiin guddifachaa jiru. Kanaanis hedduu hangurmaa'an baay'ee itti gammadaa jiru. Magaalaa Bishooftuu keessattis pirojektoonni manneen fincaanii fi qaama dhiqannaaf oolan baay'inaan ijaaramanii hawaasaaf tajaajila kennaa jiru. Kun immoo magaalaan Bishooftuu jiddu gala turizimii akka taatuuf yaadamee hojii hojjetamaa jiruuf bu'uura kan ta'uudha. Haalaan bu'aa gaarii nu buuse dur karaa kanarra yeroo deemnu namni as dhaabbatee fincaa'aa asii fi as garaagaraatti dhaabbatee fincaa'aa ture. Har'a amma kun hundinuu jiru yeroo deemnee deebinullee gammachuudhaan gizee karaa mana keenyaa galullee galaa jirra amma haalaan bareeda. Qoshaasha jira qoshaashuma kanarra dhaabbatee tosuma karaa deemu jiru nu fincaa'aa turan. Har'a ammoo naannaa kanatti mana fincaa'anii jira shaawarri ni jira. Namoonni naannaa kana hojjetan illee hedduu jira. Iddoon kun iddoo hojiiti naannaa hojiiti. Namoonni hundi as dhufanii asitti fayyadamaa jira. Warra gandaa caalallee warra hojii hojjetullee kadhadhabbii irraa dhufe naannaa kana dhufanii shaawara illee dhiqachaa jiran. Bafite tadaramasa shintibeellee nabbara minnixaqqama. Ahuni tadaramasa illam. Duraan mana fincaanii caccabaatti hundi keenyayyuu fayyadamna. Kun immoo dhibeewwan garaagaraatiif nu saaxilaa ture. Keessattuu dubartoonni baay'ee rakkachaa turre. Amma galata rabbii mana fincaanii bareedaa kana nu ijaaranii namoonni as jirru hundi itti fayyadamaa jirra. Maanguddoonniif qaama miidhamtoonnis waan jiraniif isaaniif illee manni fincaanii kun itti fayyadamuuf kan mijatuudha. Nutis sirnaan kunuunsinee itti fayyadamaa jirra. Bishaannis roottoon waan jiruuf qulqulleessuuf rakkannee hin beeku. Kan itti fayyadamee ba'e kamiyyuu qulqulleessee ba'a. Kun qabeenya keenya waan ta'eef. Sanoo isaan nittaammeen batsadaati izan sinnoodhaa molwaa yaallan ba molwaa yaachuun haxba nagar laa min bilaan haxdatan hundumee akka lijas kaawaaqii maalanna. Magaalaa Bishooftuutti
proyektoonni kunneen ijaaramanii tajaajila jalqabuun namoota naannootiif carraa hojii uumaniiru. Dubartoota shintibeetiin sadiidha. Kan dhiirota shintibeetiin lamadha. Shaaworiin immoo lama qaama miidhamaallee ni jira. Innis shaaworii qaba, shintibeetii qaba. Inni shintibeetii barbaadees hin dhufa, inni shaaworii dhiqannaa barbaadees hin dhufa, inni bishaan dhabees immoo dhufee fayyadamee deebuu danda'a. Inni dadhabees immoo boqotee iddoo kanaa deemuu danda'a. Nuufis hawaasaafis bu'aa buuseera. Amma shufeeronni fa'a dafqanii dadhabanii dhufu, yeroo dhufan dhiqatanii deebuu, nuufis immoo bu'aadha. Hojii hin qabnu hojii keenya kanarratti amma ta'e sa'aatii keenya dabarsineerra. Kutaan amma keessa kanatti shaariinis achiinis lama asiinis lama afuriif keessaa qaba. Shintibeennillee akkasuma qaama miidhamtoota illee jira. Dubaraafillee dhiiraafillee akkasitti walii galaysi afur. Shintibeennillee baay'ee bareedaadha. Akkasumatti itti fufaa jirra. Kunoo qulqullinallee akkuma agartan kana sa'a sa'aadhaan akkanatti qulqulleessaa jirra jechuudha. Babbareechineetumatti jirra. Naannoo kanallee hunduma isaa walumaan nama saddeetiin gurmuunee dhiira tokkoo fi dubara torba sa'a sa'aadhaan bakka qulqullina eeyyinee bakka tajaajila hizbiitiif tajaajilu. Kana nuti wanni itti jirru. Hawaasaa fi namoonni daandii fagoo irraa gisee dhufanii deeman namoonni baay'een asitti fayyadamu. Nuyin immoo akka nama tokkotti hojii uumee hojii hojjechaa jirra. Duraanillee hojii hangas qixa bakkee bakkee irra deemnee hojii baay'ee hin argannu. Garuu ammoo asitti namoonni baay'een asitti shaaworii iddoo kanatti hin gala. Saamunaan hin jira, mattaa saamunaan hin jira. Sanaaf uummanni tajaajila nuusillee baay'een fayyadee jira. Shaaworiin tokko namni tokko saamunaa faana 25 gala. Saamunaa yoo hin jiraanne garuu birrii 15 fayyadamaa jechuudha. Shiiftiin keenya immoo hundi keenya yoo yeroo tokko jenna guyyaa tokko immoo dabarre guyyaa itti boqonnaa waliin laannus hin jira jechuudha. Baay'ee itti gammannee hojjechaa jira. Hawaasas immoo baay'inaan fayyadamaa jira jechuudha. Balfa dhangala'aatiin wal qabate tanaan dura seektara kana jalaan turre yoo mana qopheessaati kan hojjataa ture ammaaf garuu labsii 228 muraa 2013 fi dambii 222 muraa 2013 ba'ee fi qajeelfama lakkoofsa duwwaa 8 2014 ba'een biiroon bishaanii kallattiidhaan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii jalatti akka bulu qajeelfama baase bu'uura godhachuudhaan akka magaalaa bishooftuutti hojii balfa dhangala'aa karaa garaagaraatti hojjetaa turre. Kanaan walqabatee keessattuu magaalaa keenya keessatti sagantaan sekendarbaan waashii bal'inaan nu wajjin dhaabbata wajjin ta'uudhaan magaalaa keessatti liqaa baankii addunyaarraa argatee ni hojjeta. Piroojektiin kun akkuma eegalameen hubannoo isteekhoolderoota keenya hundi akka argatan godhame bifa saniin. Qaami gahee isaa bahuu qabu gahee isaa bahee karaa adda addaatti hubannoo uumame irraa ka'ee mani fincaanii ijaaramuu akka qabu bal'inaan hojjetame iddoo isaa karaa waajjira lafaa waliin mari'anne saayit pilaanii nuu qopheessanii iddoo mana fincaanii kanatti ijaarru nuu kennanii mana fincaanii kana gosa lamaan ijaarra mana fincaanii hawaasaa fi mana fincaanii uummataa jedhamee iddoo lamatti qoodama hanga ammaatti. Ijaarsatti akka galee piroojektichi bara 2013 irraa kaaseeti hanga ammaatti mana fincaanii 50 kan ijaarre jechuudha. Keessattuu namoonni harka qalleeyyii ta'an ammas namooti iddoo hawaasa bal'aan jiraatu fakkeenyaaf lafa iddoo buufata konkolaataa fa'aa ta'an gabayaa fa'aa ta'an namooti iddoo baadiyyaa irraa iddoo biraatti dhufan namooti iddoo itti bobba'an dhabanii saniif baay'ee faayidaa guddaa qaba waan ta'eef karaa adda addaatiin akka isaa itti fayyadamanuuf magaalaa keenya keessatti. Iddoo 50 qopheessinee jirra jechuudha. Naannoo fi qe'ee qulqulluun fayyummaa hawaasaa tumsuu cinaatti miira hojii fi sammuuf boqonnaa kan kennanidha. Uumama hunda hawwachuunis madda gammachuu ta'uun lubbu qabeeyyii bohaarsu. Walitti dhufeenya hawaasaa keessattis ilaalcha gaarii dagaagsu. Mul'ataa fi kaayyoo jiruuf jireenya sammuu namaa keessatti kalaqu. Kana giddu galeessa godhachuun tajaajiloonni bishaanii dhimma qulqullina magaalaa irratti xiyyeeffannaa kennuun. Hojjechaa jiru. Magaalaa bishooftuttis piroojektoonni manneen fincaanii fi dhiqannaa qaamaaf oolan 50 ta'an hojjetamanii tajaajila kennaa jiru. Magaalaan bishooftu tiriitmentii mataasaa danda'e qabaattee feekaalis leejiidhaan sistema hoogganamee jechuudha balfi dhangala'aa kenna iddoo tokko kuufame fuula duraa tiriitii ta'ee
fayyadama fakkeenyaaf biqiltootaa fi biqiltoota obaasuudhaaf waan garagaraatii fayyadamuudhaaf akka ooluuf fuula duraaf akkaataa istaandaardii addunyaatiin hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf fuula duraaf amma wanni nu hafu nuti akka magaalaatti iddoo garagaraatti manni fincaanii dabalamee akka ijaaramu feezii itti aanu keessatti magaalli durii bishooftuun gara durii gara gadii aantu pilaanii mataasaa waan eeganneef sistema deebitee hojjetamuu qabdi. Garuu magaala haaraa akka jedhamu mannaaraa ol mana fincaanii keenya kanarraa daayireekti manneen fincaanii amma magaala keessa ijaarame bifa moodernii ta'een bifa ammayyaawaa waa ijaaramee fi sistema mataasaa eegate iddoon balfa dhangala'aa tiriitmentiin qophaa'ee akka achi galuuf hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf tokko lafti qophaa'ee jira. Lafti hektaara 46 ta'u qophaa'ee jira. Baajet hojii kanaaf oolus qophaa'ee jira jechuudha. Bu'aa qabaa jechuudha. Bu'aasaa inni guddaan qulqullina naannoo eegaa jechuudha. Lammaffaarraa achuma keessatti qulqullina nama dhuunfaa eegaa jechuudha. Dhibeen karaa kana alatti bobba'uudhaan daddarbu hundi hafaa jechuudha. Hiyafa kanaan booda bobbaadhaan dhibee uumamus kan daddarbus hiyafa jechuudha. Kun waan guddaadha jechuudha. Lammaffaa immoo magaala dorgomaa godha. Magaalli keenya qulqulloomtee akka naannootti beekamtee argannaan naannoo dorgomaa gooti jechuudha. Naannoonis akkasuma biyya dorgomaa gooti jechuudha. Kanaaf akka addunyaatti biyyi keenya dorgomaa akka ta'eetuuf kaayoo guddaa qabatee keessattuu piroojektiin kun sagantaan walii hojjan warri Arbaan Waashis kana jiddu galeessa godhannee hojjetaa jira waan ta'eef bu'aa guddaa qaba. Guddinaa fi miidhagina magaalaa tokkoof qulqullinni magaalaa iddoo olaanaa qaba. Magaalonni iddoo hawwataa fi jireenya uummataaf mijaa'aa akkasumas filatamaa akka ta'aniif qulqullina magaalaa irratti hojjechuun murteessaadha. Keessattuu magaalonni mala ammayyaatiin hoogganamuu baannaan balfi gogaa fi dhangala'oon magaalota keessaa ba'an jiraattota magaalaa fi baadiyyaa akkasumas naannoo faaluudhaan lubbu qabeeyyii biroo miidhuu danda'u. Biiroon Bishaanii fi Inarjii Oromiyaa rakkoolee balfa dhangala'aa waliin walqabatee magaalota keessa jiru karaa ammayyaatiin furmaata kennuuf hojjechaa jira. Magaalota keenya keessattuu bakkeen manneen jireenya waliinii jiran koondoominiyeemii isa jennu magaalota jiran keessatti xuraawaan koondoominiyeemii keessaa bahu kun gara magaalaatti gallakkifamee osoo magaalaan faallee fi xuraawaaleen adda addaa iddoo tokko walitti qabamee qulqullaa'ee akka laggeeniif iddoo garaagaraa gallakkifamuuf piroojektii adda ta'e hojjetee qorannaaf diizaayiniin isaa xumuramee olmoosti dhiyeenyatti amma kan magaalaa Sallaa wal harkaa fuudhinsa gaggeessine kan magaalaa Jimmaa wal harkaa fuudhinsa amma torbeetti aanu kana gaggeeffamu deema Shaashamannee irratti torbeetti aanu kan wal harkaa fuudhinsa gaggeeffamu deemu kan Naqamtee oradii wal harkaa fuudhinsi duruu gaggeeffamee jira feekaal isleej tiriitimenti pilaanti piroojektii jedhamu xuraawaa kana iddoo adda addaa irraa chaanaalaan fidanii iddoo tokko walitti qabamee qulqullaa'ee istaandaardiitti bishaanitti dabalamuu yookaan gallakkifamuu qabu san guutuu isaa mirkanaa'e akka magaalaa gallakkifamuuf piroojektoota gurguddaa alaamchi godhee hojjetaa kan jiru ta'uusaati. Sagantuma kana keessa koompoonantiin biraa dabalatamee kan hojjetamaa jiru nan renewable watarii kan jedhamutu jira bishaan kana keessatti kan galiin galchine kan baay'ee dhangala'u magaalota keenya keessatti bishaan galiin galchine kan akkasuma dhangala'u jiru meeqa qorannoo jiru diteel gorsaadhaan qorannee adda baasuu fi dhimmisa bishaanii magaalota keessa jiru xiqqeessinee bishaan hangi oomishamu san kallattiin uummata bira akka ga'u taasisuudhaaf konsultaantiin qacaramee hojjechaa jira. Isaa fi biizinas pilaanii dhaabbileen bishaanii kun biizinas pilaanii of danda'e hojjetanii gara biizinas intarpiraayiziitti akka ce'an achuma harka eeggannaa biiroo qofa jala taa'uu guyyuu deeggarsa biiroo eeggachuu osoo hin ta'in uummataaf bishaan dhiyeessaa biizinasaan immoo of danda'a namoota baay'eef carraa hojii uumaa biizinasii keessallee akka galan taasisuudhaaf biizinas pilaanii isaanii akkaataatti qopheeffatanirra qorannoon bal'aan kan gaggeeffamaa jiru ta'uusaati. Biiroon Bishaanii fi Inarjii Oromiyaa bishaan dhugaatii waliin ga'uuf hojiilee hojjechaa jiru cinaattis qulqullinni naannoo akka eegamuuf magaalota keessatti karaa ammayyaawaa ta'een balfa maqsuu irratti hojiin hojjechaa jiru fayyummaa hawaasaa eeguuf bu'uura guddaa ta'uu kan danda'uudha.